kaba eddu dura utu akkam ma kaba walure bayate kubsuma lafatin gargarin fagatin nanno kibaba oromia tokuma jiracha akkature sena ragaba atau male gosonne oromo sababa garagaratin kallatti garagaratin walira godano fagatani kubachun isani wagota eddu walira kusani sababa guddata era yero oromon ballachufi walira godano egale kana gosoti oromo fula isani kallatti kibatti qajeelchani godansa isani ittifufan soddoma boro yokin borana gutu orma gabra sakuye munyoyaya wata wardei yaku urane gari emolefi kankana fakkatanida qoppi kana kesatti kallatti kibatti wara godansani oromo irafagatan kesa sena gosota oromo orma wardei munyoyayaf watai sinif esina nufana tura kallatti kibbaatti godaanuudhaan gosa oromoo keessaa warra jalqabaa keessa jiru yeroo soddomi booroo tulluu nama durii yookiin kibba ba'a oromiyaatii godaanee gara tuulla saglanii dhufe dursee kan oromoo irraa godaanee dhufee achi ture gosoota kana ta'uu jaarsoliin booranaaf ormaa dubbatu eela tuulla saglaniis warri dursanii qotanii loon isaanii obaafachaa turanis gosoota kana ta'uu jaarsoliin gama lammanii iyyuu ragaa ba'u gosoonni kunneen boorana guutuu waliin yeroo dheeraaf tuulla saglan erga qubatanii booda eela loon isaaniif humna guddaa itti baasanii qotan dhiisanii godaansa isaanii kallattii kibbaatti itti fufuu fedhan hayyuun booranaa yeroo sanaa abbaay baabboo fagaatanii godaanuu lammii isaa kana mormuun yoo akka lammii godaantan dhaddacha waraabbii darbitanii hin godaaninaa yoo dhaddacha waraabbii darbitanii godaantan orma taatan jedhee seera itti baase gosoonni kunneenis orma taana malee godaanuu hin dhiibnu jechuun godaanan maqaan orma jedhus yeroo kana kan itti mogga'ee fi gosoota kana afuran kan hammatu yeroo gara tuulla saglanii kana dhufanii tuulla saglan kun jira moo ture moo lafuma duwwaatti dhufan isaan tuulaa yootti dhufanii gosa biraa ta'ee jira kana duraaniyyuu oromoo irraa godaantee gara tuulaa saglanii dhufte kunniin muunyoo jedhama wardaa jedhama daawweedha warra kanatti duraan soddoon booroo duratti godaanee tulluuf nam durii suni yeroo abbaa biyyaasaa tula sallanii kan jira yeroo abbaa biyyaatii siini immoo tula sallan warra sadeen kanatti jalqaba yoo jalqabani soddoon boorootti itti gad dhufe soddoon booroo dhumnaan waan buusaa gonofa irratti wal dhaban buusaa gonofa gosa irratti wal dhaban soddomi boorolleen akkufii fedh qaba isaanleen qara laf jiranii akkufii fedhan qaban kan irratti wal dhabanii ennaan isan tanta arma ta'a nu ammallee duratti godaannaa jedhani warri muunyoo hawardaa hadaaweefa isaan jedhanii ennaan abbayi baabbo ha war durdeema soddom booro war kanaa waan jedhe isan gostiyya ama gosteenna godaanuun qabdanii waan nutti walii gala malee yoo hormitan malee laf dhaddachi warraabe jedhaniin dabrinaa godaantii keessa jedheeni lichoo hayyuu durkaa'e dhaddacha warraabeetti
arti enani nu hinu mormina male in godanna jedani lucho abbai babbo sunfata kafata ayye karta ayye duruma godanna dabra godanani garan garan buna batalu ayogini tanari faidan kana garan gad buan kenya ezat worri khani lafisan ke saban tan tafesoddo mi boro abro era wani sinin jedu orme kuni e sadu fe auta orman kun boran wulu manjira godani okay gaf had organi dide bira godani okay had organi dakabani dide bira godani sanga thokit bore borani kitafo ata boran at boran ata te biruma godani wo sang deskanda bartam yor mom tani bere dare ni maga or ma fulani ra mqabati achin qabati achi sin qabati kam ta or medan kun duri oromuma wan or mutachit seran kae indabrina ede ser kan dabre wo san ser kan dabartam yor mitani bere dare ni fasor ma kor mje dukun kana da dufe makan hor mje dukun ni Oja mantana licho didankani takafadan ya horminaje inna wari hafisunin is wari ya horme ya wari ya hormata hormana kanana hormada male duran muño wata malli no oromo irakane gature gam kenya shene warin oromo tafe agnu dagen wardabre no me wardeyan wardabre mu makan kai kan waci kanin warta warta fara boran ne an wardan ne uti fi boran ne amma godan yace dirbut gargarban mallo dirbut gargarban boran ne kharabi sabore aba fahimta ya fa kharabi cham godan wori kun hadab borani ta dakamen e ga buleya kinki nu kharam ke habore atin haboran tayen hanya apni haborte or micha afan ke kiskan or men ya fatabilate or homoye or mu ata or mit or mi afan ke kan yecha kes or manya borani afan ka or man boran yecha nu yedi borani ongar galke aye wor ku ite godai or mu or mi chate godai godai chate godai na yo na mon kun galle yebisa aye Kafeti hayol tergi. Aye. Hayşa hamasisi hamasisi kamine çiğiz. Hmm. Giyse bu ne gannal ne gannal kese gannin düğme sarkese kote gulu giyse muri çabe terkese. Ufa vali giyse bari. Ufuma vali giyse. Ufa vali giyse. Aye. Düğüm dabrasul. Ege tula sallan kot. Tula sallan kot. Tula sallan. Aye. Tula sallan koros luvetin pime koros luvetin kabisan korma garankan. Aye. Atika kalon giyin. Kastekal pokin. Ya sama su itu kops. Ala makai, itu kops apa kap kops kayak gue. Tak kota ini bisa full tulah salah kak kota lu. Aiyah. Yang mungkin. Tulang sadlang kun esa. Tulah salam borak aja kis. Tulah salam wardani kota ini beda orang bukan. Maka orang beda orang minyak apa tuan. Maka beda wardama. Wardama. Wul dia tuan barisan. Wul dia ini beda. Gosoni kun wada jarbe jedamunis ni wamam tulak saglani tigaru munyo wardafi dawe jedamun wamama turan ormi goso gurgudda lamati kodama isanis erdidaf barentuma erdidi mana gurgudda kudan akasumas barentumnisi mana gurgudda kudan ofke saqabu erdidi kurnan uta meta karara ilani guji bujaji denu mandoyu macitu fi iraboda barentumne kurnani mo karayu gamadu digalu suqanna kojega garjeda abole wayole wamaji fi ajejida gosota kana kesa kallacha sadanje damun kambe kaman garjeda karara fi meta Ormikan enyuti gafijeruf, ormikan kutacha baje banoti jeru jarsolin orma.
sirbulamit gargarte inam ante ani dinene amma iskum bare tumira kayo bare tumkan argete eye malinke sabo am jil qabay gibikan ko sabe fit qabay ammu mal atin gajjebit or mum kan tuutu isa siga feta at or mana or ka or kame na gura cabaje bono habot kale ni tok tok amu is ni da ba tok am ta ji a ci ni dai ka be yi ilani gardeda manchitua ishum lamantan ka sai ayi gaaf fullu nam duriti du fani isan borana talla du fe wor bare tuma ci tlakisan gara tullu nam duri tlakisan a ci tlakisan tullu nam duri tlakisan yenan age tan tani karayun duft karayun amma borana tan duri borane kulay torbani ke sa karayun to koni duft dufte jennan ku worri borana karayun duftituni baretun kesa duft isan yero godanani dufansuni isan boran kesa twalfine godane gamu baretumati nami tokindum amma geta antennan gamu baretumalle karayun duft karayun dufte nani sabbuta cinmo gonu tucinani olgam inna worri sabbo isan kudani afuri nulama qodnu ufdaraje esat gama harayuda gama matarif digaludara gara sabbo akarami amma khanafuyu sabbo fgoni akasgargarje game oromo borana fi barentu kesa ormikam jalatti argama gafijeruf gosoni kun digdamman debi qupsaken Erdid borana jalatti ramadama kanaf moragan manni erdida kurnan gosota titiqqada me borana jalatti argamusati kesa yu bayen isani sabbo sadan kesa digalufi matari kesatti argam barentumni immo barentu oromo jalajira kanafis ragan manni barentuma orma kurnan gosati titiqqada barentu oromo jalajiru kesuma yu bayen isani mana karrayu sabbo sadani sobdomi salgan kesatti argamu karrayu sabbo sadan borana guutu kesatti argamulle as ufinsisa barentu irata usa argada getin oromo fi jarsi borana ragabaw amma yona mankana taye karrayu ege dufte sobdom boroti walinin dumne jedu nambaye galon danda immo wani ni galoni fi jeci toksi tuba garke na trabi nya cisnya kana no borana guya raba hunin guya jaba wolar giya baga dajir abanga da hunini arga dageti ilman karatti yoi mahala yollen ku wadati yoje tu kesa tuan history duri tai dat akame jetti kuninama akharayune baretu mirra alat mirkane suf si debi be ubatta oyoyo quran karra kharayum baretuma oyoyo quran karai urabum kharayum baretuma et isanu mo ojalon fari ratan khajil fa de mal qabal no tochi baretuma no tochi de enyu jira kharayu Ay, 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 ay
Wardee fi waaqisii gosoota ormaa kana digdammaniin ala hin ba'an asuma keessatti argamu jechuudha. Garuu bu'aa ba'ii jiruu fi jireenyaa keessatti akka gosa garaa garaatti waamamuu eegalan gosoonni ormaa yookiin warri darbee yeroo tuulaa sagalanii ka'anii haayyuu sadii jalatti godaansa isaanii itti fufan. Haayyoonni kunneenis Haannaa Diimaa, Haannaa Bakkee fi Haannaa Ekkari. Warri haayyuu Haannaa Diimaa jalatti hiriiran galaana Taanaariibaa akkuma ce'aniin kaaba Taanaariibaa qubatan. Isaan kun har'a Muunyoo Yaayyaa jedhamuun beekamu. Hojii isaaniis loon horsiisuu irraa gara qonna qotuutti xiyyeeffatanii har'a qonna qotuun jiraatu. Warri Haannaa Bakkee jalatti hiriiran godaansa isaanii akkuma galaana Taanaariibaa ce'aniin kallattii kibbaa irraa gara ba'aatti deebisanii gara biyya Somaalee har'aatti qajeelan. Isaan kun Somaalotaan liqinfamanii har'a eenyummaa isaanii gataniiru. Warri haayyuu Haannaa Ekkari jalatti hiriiranii turan garuu humna guddaadhaan of ijaaranii galaana Taanaariibaa ce'uudhaan hanga Taanzaaniyaatti godaansa isaanii itti fufan. Tulluu Kilimanjaaroo jalattis loon isaanii tikfachaa turan. Warri kaan achuma Taanzaaniyaa keessatti qubatanii akka hafan warri garii immoo godaansa isaanii gara biyya biraatti akka itti fufan dubbatu. Jaarsoliin Taanaariibaa warri Tulluu Kilimanjaaroo jalatti loon isaanii tikfachaa turanii obboloota isaaniirraa achi as deebi'an. Keenyaa galaan kan dhufne Anna Diima foofe. Gada isa am gada naftam ta anna akkariif anna bakkate anna akkar galaan dhuge irra jeebi anna bakke hin dabre illa jabbootti ismaayu Somaaliya ishee am cufu laf Somaaliya sun wada jibtu guddinni afaan keenka himti hatta laf deen kan jeeshi keenyaat leessa eelaaddi ale. Laf dee kan jeeshii keenya itti balleesse labsuun afaan Somaaliyaa eelaaddee afaan keenya afaan Oromooti. Amma hayyichi ashi dhegee gada sun labsuun dhegee maqaa sun labsuun balleesse dhufeen Anna Bakkeeti. Anna Bakkeeti. Anna Akkari gad jeebi Anna Diima maas guddirra foofe Anna Akkari biraa biraa hammeessaarra foofe galaan kan foofe. Galaana Taanaariibaa. Galaan kan Taanaariibaa. Dhageet. Duuba goste aadaa nu qabtan bitan dhufneen baafenne aadatan Oromoon baafenne gaaf nu dhaanninne aadaa Odaroobaa dhaanne. Ka dhibii waan isin gaafadhu Ormi kun Kilimanjaarootti illee loon tikfachaa ture jedhu. Ammaan kanallee Taanzaaniyaa keessa Ormi ni qubataa jedhu. Taanzaaniyaa keessatti isin waan argitan qabdu hin jira. Taanzaaniyaa kas nu dur ani hin dhageenye aan tarke. Haqiiqaa Oromoo uranee dharki itti dhufe namni koo afaan keenya dubbate ni yaabsadha laftaan Oromootiin tamaanne hin jiraallee hin dhageenye maan ofiyyee nam kun nama kun loon ilmeetu loon jalkaayi loon faarsi faaf daadaa oolee magoleen dhodhoqee kaad bukkaan baaree kaad baaree malloo hoolee kokkoo baqaa loon faarsi. Hinar maan dattu warri isaanii tan qubata warkan dhufe ilnaa nadhee mangiilii qabda dhaqe ta'u naqate beer shukkaayyata dhaqe sibiil suuma ta'u ta'ee daawwadhe na wantu oru na gaafadhe isii abboo. Kawunnoota ateenna naati an tagedhe maqaan kee maana naati gorodoodhe qabiilan tee maana naati ormedhe orma eessata naati ormoon gara Taanzaaniyaa kanadhe gara Keenyaa kanadhe ayyee eessa gadhu hoola maqaan kee maana gorodoon kawunnoota shongoloota shongoloon kawunnoota. Kamarota mariin ka onnota ka tuufota tuufin ka onnota ka guyyoota
guyyoon ka oonu kamadheerooti madheeroon ka oonu karaammatati raamman ka oonu kawaamati waamin ka oonu kagaleeti insuniin galee mbeekuudhee ngara insun garana galee itoophiyaa galee kan garas mbeekuudhee am televisaan jirtanu ilmaan maqamaa ilmaanii baafattannaan maqaan nu baafan Hassan Hussein Mohammed Usman iskan baafanne dee maqaan taphattannaan maqaa oruma maayakkitannaan maqaan oruma guyyoo guyyaatu deenti garsee waarii boruu halkanoo maqaan oruma kan itti amma Hussein Hussein Mohammed Mohammed maqaa ormaatiin moolaa itti tuuf isaan owwar bade yabaddame galaa maqa sun dhiisanaa itti jaartii beeka bantu jaartii kun uraanii ka Tanzaaniyaa keessa qubatan gosa uraanii galaa maqa sun lakkisaanaa an ormiit garan jira hin dhageenye dursaanlee waan dhibii borbaadde iddoo sun dhufe waan an argillee ka dhibii hashangaa'e hin gala abbakii jira abbo an garkan wal argee gufamaan dhagarte harmi deeme eessa Tanzaaniyaa Kilimaanjaaroo dhubee qaartokkiti gara siin jira am dhufe mooshir bee gaarri isheenii Arusha dhaqe achumi jedhe dabre dub urani qubeeti dhargee wardheeti dhargee kalloon qabu kalloo elmbitu haqodaan antana inloo itti elmbitu ergamsa ergamsa beektanuu iyyuu kurroo hodhanii okolee hodhanii akkum keen kan ergamsa qotanii quncee isaataa hodhan kan kanum qabdi sorooroo qabdi okolee qabdi ergamsuma ammoo kurroo qabdi waan an hin dhargin tokko hin dhargin noqota keenwa dubartiin heerimtuu elellaan jedhani sun itti hodhin nutan ta'e cicoo sun hodhine cicoo ukaa jedhani cicoo ukaa sun elellaan itti hodhin okolee abba warraa jedhani ka mucaan armit kaayyee ka gaafa roosa inni fudhat kaan elellaan itti hodhin immoo daksuutti hin dhagarre daksuun waan elellaan nuyi tobbin sun nuti hin dhagarre dhihee itti hin dhagarre ammoo kii kawar duukan jaarsan waadheen tan dhabe elellaan calla dhabe innama soorma innan dhugaanaa dhuga waanta innama soorma innamaan sun orma innamaan sun burundi jira warri maqaa orma jedhu qabatanii haqa ga'an gosoonni oromoo obboloota isaanii gara kibbaatti godaansa itti fufan wajjin tulluu Kilimaanjaaroo darbanii godaanuu irra of duuba deebi'anii kibba keenyaa kutaa kosti keessa gosoota naannoo sana qubatanii waliin falma gochaa loon isaanii tikfachuu itti fufan galaana taana riifaa qabatanii hanga garba hindiitti kaawuntii laamuu har'aa dabalatee bakka qubsuma isaanii godhatanii akka gosoonni somaalii masaayii fi hidda dhaloota baantuu ta'an irraa hin fudhannee qabsoo itti fufan roodoo kana dhoowwachuufis kaawuntii laamuu keessa bakka dandacha waamaa jedhamutti seera gadaa tumatan itti fufanii hanga abbaa gadaa afuriitti sirna gadaatiin bulaa akka turan ragaa ba'u. Duub gadaan hormaata gaafitiin achi kaate ta'uu rooba ta daddashu waama gada waarii obba jilatii gadaan awwaliya gadaan lammeessa gada godaanaa jaarraati gadaan sadeessa gada godobee goodaati gadaan arfeessa gada waariyoo kuraati gada waariyoo kuraa gan saddeet hanqise ormii kiittii taan irra gadataan irra fuudhe
wario kura wani rafuda ne namisun gannin irtai taka dubarti ne jeribne gannin irtai taka gorosloni rime fune innin gotolki wame goswame gos gadantanti dagin fiddu gadantanti hori hortu dukota gumin gawo wadde bi tay hayna rafutu e wariyon kura Allah or me kuni gada e satidaate o daroba daate o daroba ne gada o daro roba tidaate accira godan dadde shuwa maddaate erga gada o daroba tidaate he maya da guri o daroba daate raye irradeen dadde shuwa maddaate dadde shuwa ma kunes lamu aye lamu anti kogaran armidaat adda chawama kallamu ke satar da wakasmatina isame akkan deera deera muktufir aye adiskan fi urmin gadaat daat wala nafudat sair kai dakte na birabane amtan dakdibi telakifne birabudanne sairin qabnu attam daqanna asdebiya هديبيا طلبلن لبودتن ولا نافودتن سير داتن اهدا داتن هيا ادانتو صوتيا صوتي بيتاي اي صوتين بوفا بوفا اهي ادانتو صوتيا نمي انت كرافتيني نمياتي ددش وا ما تغافسو ولا هنن ولا بارتي امودرمي غوكي وليني يتو ولين غسيتو وول غافتي وليون غافتو غافتين ولي راندبتو مال ول دغرتي شول ما بارتي امو سير قبدي وان دي باسيت جنغو دفته ولا انا ورسي رغراتي اي بيف بس يا يسير ربو قاتي دكسيرا كسيت كنني ولا انا غاف سن داتي لب غاف سفدتي ددش وام رغرغركي adda chawama ba gargar kai abban ga da da chawama kana makan betu makan be ku makan betan goda gafin goda ne laftan duf goda na furu tansil city goda na arfan wariyo bajila wariyo bajila goda wuliyati tafoka ke furi faduft goda goda na jarrati ishin tulen gadan godana jarra ta jarra min jila gugut urmi jarra gugut waka kas jarra jarra mi shon min jilati min jilati ko to kasu min gugut ni min jila kun kani garseni targam ta na re ba kesa ahe jarra mi shon achi jarra sun arja bot jarra jarra ni yagete nami sila jarra tan akabaga da siti kan na man bofada yeruku kubwan yere jarra hagete amonami jarra tanti yutalini mani anu matlaf kasabe jarra tanu tala diram mal jarra gani indufan dungu gatan yar mal dufan atin kan ka ji gabrana dut kan kuno utalta namani dubatu amosetu marasadi utalani utale akanjebie utale akanjebie utale akamare mal fulan taimishoge hindaban bakar jarran su tagana maqalla fakosti bayeni sa gosa ormatin kamogay maqawromo akkaqabulle ragabaw ataw male sababa dukku bigifra akkata sa saba orma guturu kuteni gosota nanno sanin samamu fi muamun isan mudat qabenya sani samamu bira darbani namoti sanin le bayinan jala boji aman gosiyata warde jedamun wamamu gosaye rosana orma ira somalin boji aman tausa himu wata jedamun kanata wamamu immo gosuma orma lontitsu ira adamun jira chufilate tau dubat hatagaru watiyokin wabon adamo challan kanjiratu utuintane akuma munyo yaya qotate kambulu alo
ormaaf wardee garuu irra guddaan isaanii tikfatee bulaadha. Amma orma wardee waata muunyoo yaayyaadhaan kana ariifaa kana keessatti cuftuu afaan tokko dubbatu aadaa tokko qabu cuftuu amma hodaa roobaa irraa ka'anii mi garaagarummaan isaanii maali? Warri ka muunyoo yaayyaa himeeti kan oduun roobaarra dhufe hayyuu sadee kakaleessu hayyuu anna diimaa kaayisati warri muunyoo yaayyaa kan. Anna diima. Warreen kun maal galaan kan foofe warri gabaabaatti foofe warri xiqqaatti foofe am qabila ibii wal isheente argatte. Dattoota meer waliin tafa. Duuba isheen itoophumaa gad dhufu. Gosuma Oromaati. Faayichin sadeen kun kan isheen foofe dur foofe. Maas guddirra foofe. Kanaa. Ka diima kan. Kan wardee kan. Wardeeni namichi bayyaa gargara jirrumu. Mali ormii laftan taa'e. Guddoo zayid daddoo daddoo kan kas guddate. Guddoo hore. Am guddin kan kas yakka nu kas dhufee dhiin. Durii gos tokko. Karaare dhiga utaatu dhalee. Gurba dursaa hangafni jira intala dur dhaleettinne maqa haadha baase. Ijoollee maqa tan qabu ijoollee lamaan taatu wal barete niitii abdiisii wal tolfete. Warra ka'am karaara. Karaar kun abban tokkotuuf abban dhaliinneen uta. Ayyaan haanu bette. Uta. Gurba kan gurba utaan dhalte gurba kun niiti fuudhe. Niiti gurban kun ilmaan dhale. Ilmaan kun hangafi taate. Intalte hangafi taate. Ijoollee lama isa ta hangafa. Wal barette niiti wal barse. Mal ishii tan dhargeen gostin wallaalte. An warkan hammeenna uf kasa baate. Amma armirritti ijoollee lamaan tunne waan beekuun hornaat guddiyo horte duulli warka irbe duulli maana san duula nan beeka duula waraanaa bokkee maliin karibu war haraamoo hange bokkee roo ibiddi dhabde hin beeddaa ibiddi dhabde mali ibiddi dhabde. Warkaanne hammeen haraam war haraama. Namuuseen. Ijoollee lamaan keessatti fudhachuu hin dandeessu. Waati ibid fure si ijjeefti. Ibid kan gaadde fudhattee. Maalishee ibid kan fudhatte ibid kan kaayatte waa foonii waa kan nyaatte duuli ishee ijjeefte. Duurkaan dhagee nagee gale. Namu kopheen buune. Namu hinduin. Dannab iyyo booji. Yaafaam. Akka dansa. Hagal duultan. Duul dhibi amke. Duul kaatke. Duul dhibi keeyi. Duul kuun ka dur saaha ittiin nudheen kan. Ibid war haraamoo kaan fudhenne. Akka namu kopheen duune dannab boojine hagalle iseenne ibid sufurenne. Duul maayyee ibid hin dhabne ammoo dhegee ibid kaasa dhaanfe ibid dhaqe. Waalaikum salaam. Ibid ka hasee. Hawwate. Iskaanne ibid kaa irra kee duune boojiye namu hin duune. Haawwan walba dhargatee kar dhargatee innama fuudhee hagale. Maliin gale. Guyyaa sun oromtan keessa hayyuun karreeyyu wayyu. Jaannam hayyuun karreeyyu. Abbootii duulatan jaas karreeyyu akka hayyuu sun dhette warra haraamoo sun waan akkanaatti dhagarre bokkeen nuurra dhaame ibiddi safuu. Dannamne boojjii. Amaayyee itti himnee dhegeenna ibisuun fudhate. Nagee galeeniin. Warkan. Beekaa akkan dhagarre.
kan raga gese nguyes ormin haishkalla kisi raga kaba raga bitan raga gese ayye raga gese ni raga woni yel worsu deka groups afurtama haluni iyo jas darara kaba nage itkanna ayye jebisa worsu workayoti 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 ayye workan groups afurtama kanan kameni darara tanan kameni nu woni yele yesu hayu karre war karreyu dulo war karar dulo sodda karreyu dulo dagum dur intaltinti sit kanali ayye am worin kun gutu kararan ko amtan dibere intala gos ormakes intal karreyu fur fedai ayye al dur gontal ormakarreyu fur karar ayye malin ati jebi nu tatika oromo oromo tankes gos ballo oromo tankes gos sadi guddamana kes kenne ayye gos sadi entun tam netay netta gardeden gardeden am duran digalwa am tan karar kayye karar karar ayye gabsu gos saden su fana wulihaf tain adait midafete kayot midafete kana gos saden tan am mani kane metta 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 ayye workan galechaninna galech galech ayye war galechakan ada sadi hinda barsen digalu ke sabaseni am war karara kan keskayin kayye mar war kan keskay kay ne timamite war kan amtana hayu ke safude karara kan war karara kan hayu ke safude ni hayu isatan waran damne lol damne nakib tenne ormin nake itballe itbudde ayye gan ibtoko aw gan shantama nakij ijole makala tadalet waran odu dargetti am haballe wara haballe ya balle haballe ayu karara benna ayu karara han qabeminna ayye nagabu nagabu am gur badale te guddete gan illamani je gan soddoma je waran odu waran guran gabra kan wallolle safara kan wallolle akko odu wa hidagare malka jole malkala wal gafe makal fam ke sengra eh makal makal je chun man je chun perro jole saka nadefu perro eh eh perro je dan perro eh mune perro eh perro haye makal eh perro jole wal gafe ur wadan karara ta hayu qabeni iraf na den gargar wallalle nam tu tu isa am duran gab sun ijechu hin daadeni yu eyye nam ta kai nama jesin dande gas dira yolu eh akas akas man majirat akasu akasu eh am tan nam yeden tu tu na denu ma ta kadi rije eh to ka wadan karara kan qabeni eyye armi chu duba ma yese hayu tan lam gustan gudda kayu jelate hayu la mitkab ormin ayu la malin kitab diran waldena ba lallab malis waldena talalla gudda kokisede afa orma kokis gudda jalate ayutan ayye fardan ya fard ayye mal diran fard haycha dikachanu fenihide afarda yishkune feide amma challadur gusballise paka barchuma isasu machallar igenega mal hayoletate farka jole makala gadi ciftei hayutan dallare waldena tanjab gargarke wa kadet bena fulate sihadu kine ta gabrasen ban ayye ib gudyo hanafisen kenne u kubto boherini ak bohena sukani nafkan tasiba ayye ahe dukubsuni warana am orbu kisei ayye gabrin duran orka nendando am balles masara inama kan boji am wordei khefu dubi wordei si ufan ayye wordei ka inama kan gurba na mishkan obolesi safu de ashges afan kas wallale ada wallale am makanisa muhammed ite ali ite abdullah ite refu guyo wari oda itai aje ka ormatigal harumatigal eh du wordeka ache way akam wat food mutif wordeka afan ke ngargara adan te ngargara
ammo obbolesso to gargar baseni warani daddo daddo gargar gese am ada wallaji sai afan wallaji sai wadin daga kan ormi woni yede mutuma yede ilke ilman gafa ka hammate yede ammi wada tenni nu worlo woni wada lo woni takas nu worreat ilke malin da rete horitik amam ta waran fure te badda ishene bine sai gefte fonya te sagale satane sagale ka abba ita dale te ada hadide ya hadide amam ta sagale sabat fon badda ita wati kan ilken ka jarsoni norma seera jalqabaa kan dhahatan yookiin kan tumatan kibba baha oromiyaa hodaa roobaatti akka ta'e kan isaan achirraa ba'anii gara lafa amma qubatanii kana dhufan ganna 5 yookiin 65 dura ta'uu isaa himu. Aadaa nu qabtan bitan dhufnee hin baafenne aadaa tan oromuun baafenne gaaf nu dhaanne aadaa hodaa roobaatti dhaanne. Oromichi waa jettu. Ada esidat wo inno nuam ta fa kenne odaroba danne adanu gargalchin injir ne ithopu midan tam odaroba dan armalu akuma gosota oromo eddu biratti sirni gadala fat ummata oromo orma birattis sirni gadaa haxa alaafatu malee sirna gadaatiin kan wal fakkaatu sirna aadaa ittiin wal bulchan sirna mataa dheedaa jedhamu hanga har'aatti qabu. Sirni kun akkuma sirna gadaa waggaa 88 kan naanna'uu fi lafa bakka bu'oonni ormaa cufti argamanitti rooqaa cifriitti kan geggeeffamu. Cifriin tun ta'urmii gadaati dhaatta rooqaa qabdu. Cifriin tun. Waan argata qabduunit yetti nus dhafa gada qabdi. Gan saddeet taa'ee ormii mal dhaate roga cifiri hayyama kuttaanoo sun yageette achit wannu deebisaadha. Caffaa dhufa. Koora hulluu qooti dhufa. Mullee salalee dhufa. Gaalee dheertuu dhufa. Qooqannee mallawwatii dhufa. Garaa maaraatii dhufa. Balaan balaa dhufa. Bangalii dooyyootii dhufa. Hirmaanii meelatii dhufa. Dhakaa jiitanaa dhufa. Cuftin qoodammeen ees roqa cifiriiti. Roqaan cifiri ormii gaafin dhufe raabii hime gan sagal borbaadan. Kana muusii arge. Ka borbaadanii wajeebi'an hin agarree midhan. Inna mundhibii kaasan hin dhagarree midhan. Namni hin jiru daddoon ulma roqa nama urgi hin beeku ammoo jaarroleen wadda barbaadanii deebi'an ol deebi'aa roqan hin jira. Gan sagal barbaadanii gan 10 dhargan. Hodaan lafa qubannaa ormaatti baay'inaan argama. Jaarsoliin ormaa muka hodaa mukoota hundumaa irraa sababa maaliif akka filatanii fi jaallatan yeroo dubbatan akkas jedhu. Mukaan odaa mukuma kaasa. Ayyee. Mukaan dura aadaa odaa rooba jaliitu itti dhaanu. Ayyee. Am tanaaf itti guddifne munnafne isaanii aanan qaba tanaaf aadaan guddifne. Nu muki kana mukuun muka aananiiti. Ayyee. Nu warra aananiiti guddoo aanan ta'e mal aanan dhagarru guddaa itti guddifne muka aananiiti. Muka aminne aadaa jaliitu dhaanne seer keentuutu achiit gargar baafinne aadaa ta'inna itti guddifne tanaaf guddifne. Aminnee mukaan waatiin dhagartuyyuu lafa jiita qabbanoota lakkisi lafa hambii omaara ijata guddaa omaar bijabduwa keessatti kan dhagartuyyuu lafa jiira keessatti kan dhagarta. Ammoo laftan akkasii tanaaf guddifne nu odaa guddifne warra bitan jiru. Uummati ormaa afoolaan tokkummaa Oromoo jabeessuun nama aadaa dagaagsu faarsuunii fi loon faarsuun aadaa isaanii. Maaloo waan sunii duubaa jalqaba. Hoyisaa aduun baatee bunga dhaabbachiin bu'ee. Lagoo mannaa bareedina kaleettiin buutee.
Sirbisi se wa kono we amarobe Sirbande ke shir kalatun ko bandamne Jati arba danna bambi thati ya o Itangalo lero pa kono lembisanya he Bapun soru mandute mirki sammalandute Malinka abdu'am shiro amidore chapsangute Aratse jilbatane thotu bite santane Obatani chaurera de bumbelchi Allah bohi lori me Allah! Okay. Allah! Aye? Abayda to shire gembaya sovene Tambaya warri chansi vetebane Tattawendi dole saladdi lbogete Tapsudi dada bananjararafe Eram sintarri nyate Fuli sabu kanyabe Fula goni mullere Amaru komnentime Luka! Aye? Agar suwe ama Mundi sabu lo kaba Oyo uwa Ule duro bila badagastanje budide Baleye bisamba tula bisale dia o obloke na ashuron karrede tapsidida chirimbo atite tite marrede abon anada barsaide allame tio tio Dado tu matara, tofu matafide sae Dado yu fase, maliyam gurba maddae Erinno jada dablik ulum lawon tarka kaba Dalla kislo kwa gura bidagin lawon tarka kaba Bidagin nanati agar gara lawon sura kaba Fin ilanga fasal warara bareka arra lawon kaba Tupa dalwa daba, busho andala fallaka miyu mugula maam Bareka arra kabram kwa kaletia mor miyu Cholu makana lawon kaba Nungor lawonin ole bulu Walaupun kita kisah tu bila umat orma, am salam misani, oromiati argamanif akas jadani, am sedabar. Opoluma waluman kalenne, oromon cama bilisuman bacuma, tokuman jirena, kalau hidda toko amogar kar bayi jira, bayu mula fakita, habaru tak ye tak abita timbeu, takkanung benda suka jelaran kamu. Kajelang kamu nana, gas bil kerja di fajar nubal lese. Kerap ke ilatin kolar buat kalau gua habis nunt kol fagul. Kamu dole nulis di kal ke pentam. Kamu ekit kerap ke beri tu wale nutam. Injia bolosi ambas sata nam sata dekit ufe buye irafati tanten arge. Selajaro boleh kan ke na romo mani pun terapsin esit nuangkit sila. Menu hang ketani amu armu taba amar fetona kayere kuasiat akika tana ande paset nu hawule jiran. Akan refu yele romian chama bili sumang bai cuma tokuman jiran kena won tokin itan hi jiran na kuasiat aman tana. Nu hatoki tamu jiran berban na abu yana kayere. Nanyo isang jelatan iti gitugale sa gudina ada fi afan oromo yokin oromo language and the culture development center bananiki dagdaggoni fi ijolin ak ada isani fi afan isani gudisan gochun dirkamala mumat kanafis namoni imma kanavati bobatani jirtan ak imma kanavati jirtan isinik am lamilet oromo dandeti fi humnaga akabdan Gosota Oromo Tanzania, Burundi di Mozambique kesa kacani gagataman barbadani lami isani walin akawal kunan sistan am salam mumma isinif dabarsi. Burra chapale wano, jeri wasdana de, anla wa jeri, shirika wal kawade, umoja tata tena, mulli sa kipsa. Aye! Shukrani tarapia, Wasi ebi kuyara, namar guratin kaba. Ewa kalu gargar. Mungu wakarenda muhimu, gargar batin tasamu. Wasi mkani wangamekani, wata kitatari yu. Kumani dada tinale etu, kapala angati gane naru. Mia ananiha
Oh,